Nagaa maatiiwwan Abdii Fiiziksii Akaadaamii akkamitti nagaa keessanii fayyaa keessanii ani nagaa kiyyaa egaa immoo fiiziksii kutaa 11 boqonnaa 5ffaa kutaa 2ffaa qabadhee dhiyaadhee jira jechuudha. Egaa kutaa har'aa keessatti kan ilaallu review questions 5.1 inni hojjenne jechuudha. And then some related questions from past AUE Ethiopian University Entrance Examination baroota darbanii keessa qabiyyee kanaan kan wal qabatan muraasa isaanii ni hojjenna jechuudha. Kanaafuu isinis channel jabs keessummaa taanaan subscribe gochuudhaan maatii taanaan viidiyoowwan like share gochuudhaan hiriyoota keessanii fi barattoota Oromiyaa guutuu bira akka dhaqqabuuf ka'e keessan bahadhaa akkasumas caalmatanii deeggaruu barbaadan immoo viidiyoo keedhaatti VPN banadhaa materiyaawwan barnoota garaagaraa immoo argachuu barbaadan chaanaalii telegiraama keenya Abdii Fiiziksii Akaadaamii join gochuu dandeessu jechuudha. Gaafilee keenyatti yommuu seennu review questions 5.1 question number 1. It goes like this. Explain the concept of heat and describe effects of heating. Waa'ee ho'aa yookiin immoo hiika ho'aa ibsi akkasuma taatee ho'isuu ibsinuun jedhee jechuudha. Hiika ho'aa fi taatee ho'isuu ibsi jedheet nu gaafate jechuudha gaafii tokkoffaanii. Heat is the transfer of thermal energy between two bodies due to a temperature difference. Ho'a kan jennuun kun adeemsa daddarbiinsa anniisaa ho'aati jechuudha. Daddarbiinsa anniisaa ho'aa kunis kan ta'u qaamolee lama gidduutti sababa jijjiiramni tempereecharaa yookiin immoo sababa garaagarummaan tempereecharaa jiruuni jechuudha. Qaamolee lama gidduu garaagarummaan tempereecharaa yoo jiraate thermal energy kun ni jiraata jechuudha. Ho'a jechuun sababa garaagarummaa tempereecharaatiin yaa'insi anniisaa taasifamu yaa'insi anniisaa ho'aa taasifamu ho'a jennee ibsina jechuudha. The other is effects of heating. Ho'isuun maal fiduu danda'a kan jedhu yookiin immoo taateewwan ho'isuu maalidha kan jedhu nu gaafate jechuudha kutaa kana keessatti. The first one is the increase in temperature. Wanta tokko yommuu ho'isnu temperature isaanii dabala jechuudha. Wanti tokko ho'e jechuun yookiin immoo temperature dabala jechuun particles move faster. Particles wantoota sana keessa jiran saffisaan socho'u jechuudha. Raising the substance's temperature. Egaa particles saffisaan socho'an jechuun immoo temperature wanta sanaa dabale jechuudha gama biraatiin. The other effect of heating is expansion of substance. Substances are expand when they are heated. Substances yookiin immoo wantoonni yookiin materiaalonni ni babal'atu jechuudha yoo maal ta'an yoo ho'an jechuudha. Most materials expand when heated due to increased molecular motion. Egaa materiaalonni hedduun isaanii yommuu ho'an maal ta'u ni babal'atu. Sababni isaas maalinni molecular motioniin wantoota san keessa jiran waan dabalaniif jechuudha. So expansioniin taatee ho'isuu keessaa isa tokkodha. The other is phase change. Jijjiirama faalkaati jechuudha. He can cause substances to change state or phase. Ho'ee wantoonni akka faalkaa isaanii jijjiirataniif sababa ta'uu danda'a jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf jajjaboorraa gara dhangala'ootti. Cabbiitti ho'a xiqqoo yoo daballe gara bishaanitti jijjiiramuu danda'a jechuudha. Liquid to gas. Bishaan yoo ho'isne urkatti jijjiiramuu danda'a jechuudha. Kuni taatee ho'isuu keessaa isa tokkodha jechuudha. The other is increase in internal energy or change in internal energy. Internal energy qaama tokko maal ta'a jechuudha? Ni dabala jechuudha yoo ho'isne. Maaliif ho'a itti daballee waan ta'eef energy keessa turetti alarraa energy biraa itti daballe internal energy increase ta'a jechuudha. The total energy of the system increases. Anniisaan keessoo walii galaa sirna sanaa yookiin wanta ho'itti dabalame ni dabala jechuudha. Affecting molecular motion and interactions. Kun immoo sochii molekularaa yookiin immoo sochii keessoo paartikiloota qaama tokkoo yookiin wanta tokko akkasumas immoo taatee isaan yookiin walitti bu'insa isaan taasisan maal godha ni jijjiira yookiin immoo dhiibbaa irratti gaggeessaa jechuudha. So bifa kanaan taateewwan ho'aa akkasumas immoo ho'a bifa kanaan hiikuudhaa dandeenya jechuudha. Question number 2. What are the factors that cause heat flow between two systems which are in thermal contact?
faaktaroonni yookiin immoo wantoonni qaamolee wal tuqanii jiran lama gidduutti yaa'insa ho'aa akka jiraatu taasisan maal maali? Faaktaroonni qaamolee wal tuqanii jiran lama gidduutti yaa'insa ho'aa akka jiraatu taasisan maal maal jedhee nu kaasee jiru. Factors affecting heat flow between two systems in thermal contact are first one is temperature difference. Thermal flow yookiin immoo heat flow jiraachuudhaaf there is must temperature difference. Dirqama maaltu jiraachuu qaba jechuudha? Temperature difference jiraachuu qaba. Garaagarummaan temperature qaamolee lamaan gidduu jiraachuu qaba jechuudha. Heat flows from the hotter system to the cooler one. Egaa keezii beekamaa yookiin baratamaa keessatti ho'i kan yaa'u qaama temperature olaanaa qaburraa gara temperature garaagaraati. Hotter temperature olaanaa, cooler temperature garaagara. A larger difference results in a faster heat transfer. Egaa garaagarummaan guddaan jira jechuun ho'i saffisaan akka yaa'uuf sababa ta'a jechuudha. 2. Thermal conductivity. Egaa dabarsummaan jira jechuudha. Dabarsummaa ho'aa. Materials with higher thermal conductivity, example metals, transfer heat more efficiently than those with lower conductivity like wood or plastic. Thermal conductivity yookiin immoo dabarsummaan wantootas murteessaadha jechuudha. Ho'i wantoota lama gidduutti yaa'uudhaaf. Egaa dabarsoon elektirikii jiru, dabarsoon ho'aa jiru jechuudha. So dabarsoon ho'aa irratti xiyyeeffachaa jirra. Dabarsoon ho'aa kanneen ta'an meetaalonni ho'a dafanii dabarsu jechuudha. Dafanii to'u jechuudha. Fakkeenyaaf sibiila tokko fiixee gara dhumaa qabdanii fiixee isa tokko immoo madda ho'aa yookiin abidda keessa yoo keessan dafee to'u isinitti dhaga'ama jechuudha. Muka yoo ta'e garuu akkasumatti amma gubatee dhufee isin bira ga'utti ho'aayyuu fiil gochuu dhiisuu dandeessu jechuudha. So thermal conductivity irratti depend ta'a jechuudha. The third one is contact area. Inni biraan immoo contact area yookiin immoo qaamni wanta sana hammamiin madda ho'aa wajjin wal tuqeera kan jedhus yookiin immoo wantoonni sun lamaan hammamiin iddoo hammamiitiin qaamni isaanii wal tuqee jira kan jedhus murteessaadha jechuudha. A larger contact surface allows more heat to be transferred between the systems. Larger contact area yookiin immoo surfaceewwan qaban ho'i dafee akka daddarbuuf gahee qabaata jechuudha. So wanti tokko dafnee ho'isuu yoo barbaanne madda ho'aatiin qaama isaa guddaa kanaafidha jechuudha. Fakkeenyaaf amma nyaata yommuu bilcheessinu wantoota bal'aa ta'an akkasumas immoo diriiraa ta'an fakkeenyaaf qixxaa yookiin immoo piizzaa yommuu hojjennu waan akka eelee bal'aa ta'uu qaba jechuudha. Yookiin immoo paaniin suni bal'aa ta'uu qaba jechuudha. Maaliif ho'isuun dafee haala wal fakkaatan iddoo hundaatti waan daddarbuuf jechuudha. That is it. For duration of contact. Hammami turtiin immoo yeroo sana. Egaa temperature yookiin immoo ho'i qaama tokko irraa qaama tokkotti yaa'uuf turtiinis murteessaadha jechuudha hammi isaa. The longer the systems remain in contact, the more heat is transferred. Egaa ammuma nuyi qaamolee temperature garaagaraa qaban wal tuqsiisnee yeroo dheeraa tursiisnee ho'i daddarbus ammasuma guddaa ta'a jechuudha. Hamma thermal equilibrium irra gahutti jechuudha. Egaa thermal equilibrium bakki jennu jira. Thermal equilibrium jechuun if the temperature of two bodies are equal. Qaamolee wal tuqanii jiran sun temperature isaanii lamaan amma wal qixxaatutti yookiin immoo yommuu wal qixxaatu equilibrium yookiin immoo thermal equilibrium irra ga'aniiru jennaan jechuudha. Number 3, is there any heat exchange between two systems in thermal contact if they are in thermal equilibrium? Qaamolee lama wal tuqanii yoo jiraatan thermal equilibrium irra immoo yoo ta'an isaan lamaan gidduu ho'i daddarbu ni jiraata jedhee nu gaafate jechuudha. Qaamolee lama wal tuqanii jiru garuu thermal equilibrium irra jiru. Thermal equilibrium jechuun maal jechuudha? Temperature isaanii wal qixa jechuudha. Ho'i daddarbu ni jira jedhee nu gaafata jechuudha. The answer is no. When two systems are in thermal equilibrium, they have the same temperature, meaning there is no temperature difference to drive heat flow. Qaamoleen lama thermal equilibrium irra yoo jiraatan temperature wal qixa qabu jechuudha. Ho'i immoo yaa'uudhaaf temperature garaagarummaa qabaachuu qaba yookiin immoo garaagarummaan temperature jiraachuudhaa qaba jechuudha. So simply the answer is no, because heat flow
needs temperature difference. Yaa'insa ho'aa maal barbaada? Garaagarummaa temperature barbaada jechuudha. As a result, no net heat exchange occurs between them. Egaa sababa kanaatiif ho'i qaamolee kana lamaan gidduutti jijjiiramu yookiin jiraatu jijjiiramu yookiin walitti daddarboomtu hin jiraatu jechuudha. If they are in thermal equilibrium. Number 4. Is it possible to reduce net heat flow to zero? Ho'a waliigalaa zeerootti gadi buusuun ni danda'ama? What about internal energy? Anniisaa keessoo yoo. Is there any relationship between internal energy and the temperature? Hariiroon anniisaa keessoo fi temperature gidduu ni jira jedheen nu gaafate jechuudha. So gaafne kana iddoo tokkotti qabnee gaafannaa jechuudha. The first one is net heat flow. Yes, it is. Gaafii isa kamiifi? Is it possible to reduce net heat flow to zero? Yes, it is. Net heat flow can be reduced to zero when two systems reach thermal equilibrium. Isuma amma jenneedha jechuudha. Yaa'insa ho'aa waliigalaa zero kan ta'u yeroo kamidha? Wantoonni thermal equilibrium yookiin immoo temperature wal qixaa yoo qabaatanidha jechuudha. As there is no temperature difference to drive heat transfer. Yemmuu garaagarummaan temperature hin jiraanne. Garaagarummaan temperature kunis yaa'insa ho'aatiif sababa waan ta'uuf jechuudha. Great. The second one is about internal energy. Internal energy is directly related to temperature. Egaa internal energy kallattiidhaan temperature wajjin hariiroo qaba jechuudha. Lammaffaas sadaffaas idduma tokkotti deebisaa jira jechuudha. Hariiroo ni qaba, eeyyee ni qaba. Maaliin? For an ideal gas, internal energy increases as temperature increases jechuudha. Egaa fakkeenyaaf akka gaazii yaadatti yoo fudhanne anniisaan keessoo adaduma temperature dabalaatii deema jechuudha. Kanaafuu temperature yommuu dabalu anniisaan keessoo maal ta'a jechuudha? Ni dabalaa jechuudha. At absolute zero, which means 0 Kelvin temperature, molecular motion theoretically stops, resulting in zero internal energy. Absolute zero temperature irratti temperature kanas qabatamaadhaan bira gahuu hin dandeenye jechuudha. Yookiin immoo 0 Kelvin irratti akka yaadaddamaatti paartikiloonni qaama kamiituu sochii dhaabuu jedha jechuudha. Freeze ta'u jechuudha. Paartikiliin homaatu hin jiraatu jechuudha. Maal irratti 0 Kelvin irratti. Yeroo kanatti internal energy guutumaan guutuutti 0 ta'uu ni danda'a jechuudha. At what? At absolute zero temperature or 0 Kelvin. At that point, all molecular motion of any substance stops, resulting to the zero internal energy. However, achieving absolute zero in practice is impossible due to quantum mechanical limitations. Egaa garuu qabatamaadhaan absolute zero temperature kana bira ga'uun baay'ee rakkisaadha yookiin immoo hin danda'amu jechuudha. Maaliif homtiyyuu sadarkaa sana irratti survive gochuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Number 5. Consider two cylinders A and B of equal volume which are filled with equal amount of gases of the same type but A is at higher temperature than B. Maal fudhadhaa nuun jedhe? Silindariiwwan lama A fi B kan ta'an voolumiin isaanii yookiin immoo qabeen isaanii wal qixa kan ta'e gaasii hammisaa wal qixa ta'een kan guutamanii garuu tempereecharri A tempereechara B ni caala. Tempereecharri gaasii A keessa jiru tempereechara gaasii B keessa jiru ni caala nuun jedhe jechuudha. Hammisaa wal qixa, voolumii wal qixa. Wal fakkaataadhaan guutamaniiru. Garuu temperature A kan B ni caala jechuudha. Can you say A has greater heat than B? N temperature guddaa B irra qaba jenneera. N ho'a guddaa B caala qaba jechuu ni dandeenya jedhee nu gaafata jechuudha gaafiin kun. Okay, tokkodha gaafii kana. Itti aansee maal jedha? Can you say that A has greater internal energy than B? Amma immoo N anniisaa keessoo B caala ni qabaata. Okay. Itti aansee maal jedha? If A and B are brought in thermal contact, which one loses and which one gains internal energy? A fi B osoo wal tuqsiifne qaaman osoo carraa wal tuquu qabaataniiti kamtu anniisaa gad lakkisa kamtu immoo anniisaa fudhata jedhee nu gaafate. Then what is the direction of heat flow?
kallattiin yaa'insa ho'a isaanii hoo maal ta'a immoo waltu kan kana. Does the measure of the average kinetic energy of molecules in B increase or decrease? Average kinetic energy yookiin immoo safarri anniisa sochii giddu galeessaa molekiilota baa keessaa ni dabalu moo ni xiqqaatu jedhee nu gaafate. Tokko tokkoon deebisnaa jechuudha gaafate. Nice. Can you say A has greater heat than B? Any B caalaa ho'a guddaa qaba jechuu ni dandeenya? No, we can't. Because heat is not a property of a system. Ho'i amala wantaati miti yookiin amala siistamaati miti jenneerra jechuudha. It is the energy transfer between systems due to a temperature difference. Ho'i kan jiraatu qaama tokko keessa miti yookiin immoo property tokko keessa miti jechuudha. Wantoonni lama garaagarummaa temperature yoo qabaatan qofa bifa yaa'insaatiin jiraata jechuudha. Bifa yaa'insaatiin jiraata jechuudha. Kanaafuu eerati jechuu hin dandeenyu. Can you say that A has greater internal energy than B? N anisa keessoo B caalaa ni qabata jechuu dandeenya? Yes, we can. Since internal energy depends on temperature and A has a higher temperature than B, it has greater internal energy. Egaa jalqaba gaafii duraa keessatti yommuu dubbannu internal energy yookiin anisaan keessoo fi temperature hariiroo kallattii waliin qabu jenneerra jechuudha. N higher temperature irratti jira waan ta'eef kun asitti maal nuun jedhe A is at higher temperature than B erga nuun jedhe so A is at higher internal energy than B. The same is true. Then if A and B are brought into thermal contact, which one loses and which one gains internal energy jedhee nu gaafate jechuudha. A fi B ammoo yoo qaama wal tuqsiisne anniisa kan gallakkisu kami anniisa ammoo kan fudhatu kami jedhee nu gaafate jechuudha. Baay'ee salphaadha jechuudha. Inni temperature guddaa qabu anniisaa loos godha maaliif temperature ho'i temperature qaama temperature guddaa qabu irraa gara qaama temperature xiqqaatti qabutti yaa waan ta'eef inni immoo temperature xiqqaa qabu anniisaa fudhata jechuudha. In our case, cylinder A loses internal energy since it has higher temperature and cylinder B gains internal energy until thermal equilibrium is reached. Amma thermal equilibrium kun bira ga'anii tamma temperature isaanii wal fakkaatutti N energy ni gallakkisa internal energy, B immoo internal energy kana ni fudhata yookiin energy gain godha jechuudha. Then what is the direction of heat flow nuun jedhama immoo kallattiin yaa'insa ho'aa garamitti? It is simple. It flows from A to B because as energy heat naturally transfers from the hotter system to the cooler system. Energy kun yookiin immoo ho'i kun kan yaa'u qaama ho'aa irraa gara qaama qorraatti yookiin immoo qaama temperature guddaa qabu irraa gara qaama temperature xiqqaa qabutti waan ta'eef heat flows from A to B dha jechuudha. Does the measure of the average kinetic energy of molecules in B increase or decrease? Egaa jalqaba irratti dubbanneerra B'n maal ta'aa jira? Ho'aa jira jechuudha. Temperature isaa dabalaa jira jechuudha. Temperature jechuun immoo maal jechuudha? The measure of average kinetic energy. So temperature isaa dabala jechuun it is average kinetic energy of molecules is increasing jechuudha jechuudha. Dabalaa jiraachuu isaa nutti agarsiisa jechuudha. The average kinetic energy of molecules in B increases because its temperature rises as it absorbs heat. Adaduma ho'a xuuxaatti deemuun ho'i birra eerraa itti dabalamaatti deemuun kinetic energy of molecule isaa dabalaatti deema jechuudha. Gaafii kana bifa kanaan deebisna jechuudha. Question number 6. In the following figure, heat is supplied to the gas confined in a cylinder. Ho'i gaasii silindarii tokko keessatti summuugamee naqame tokkotti maal ta'e itti kenname yookiin immoo ho'isaa jira jechuudha maddi ho'aa kun bifa kanaan. What would happen to this energy after it enters into the cylinder? Energy yookiin immoo ho'a kana irratti maaltu uumama? Erga maal ta'eef erga silindarii seenee. Okay. If work is done on the piston and it spaces it up, what would happen to the internal energy? Decrease or increase? Yoo dalagaan piston irratti hojjetame fakkeenyaaf piston iddoo kana osoo qabaanne pistonii kun osoo ol siqeetii internal energy irratti maaltu uumama? Ni dabalamoo ni hir'ata? Does it decrease or increase? We'll see it. If the internal energy remains the same while heat is flowing into the system, what happens to the energy supplied? Internal energy
dhaabbataa yoo ta'e yommuu ho'u jechuudha. Ho'i qaama kanatti yommuu yaa'u internal energy irratti jijjiiramni homayyoo dhufuu baate ho'a qaama kana yookiin immoo silindarii kana seene kana irratti maaltu uumame? What happened to the energy supplied? Energy supplied yookiin energy itti dabalaa jiru ho'a waan ta'eef ho'a as keessa seenu suni maal ta'a? Yoo internal energy homayyoo jijjiiramuu baate jechuudha. Ni deebisna jechuudha isa kanas tokko. Jalqaba irratti maal nuun jedhe? What happens to energy entering the cylinder? Energy yookiin immoo anniisaa ho'aa silindarii seene irratti maaltu uumame jedhee kan nu gaafate kana deebisna jechuudha. It increases the gas's internal energy or is used to perform work or piston displacement. Kanaafuu ho'i suni maal godha jechuudha? Internal energy gaasii sana maal godha? Ni jijjiira. Tokko. Waan biraa maal gochuu danda'a? Perform work. Dalagaa dalaguudhaan piistarii kana ol sochoosuu danda'a jechuudha. If the work is done on the piston, displacing it up, the internal energy decreases. Egaa maal jenneera? Jalqaba ho'i alarraa itti dabalame. Yommuu ho'i alarraa itti dabalu internal energy increase ta'e jechuudha. Sanaan booda internal energy increase ta'e kana fayyadamuudhaan piistanii kana ol kaasuudhaaf dalagaa waan ta'eef deebiit internal energy increase ta'e sun immoo decrease ta'a jechuudha. If internal energy remains constant, internal energy yoo hir'atuudhaa baate yookiin immoo dabaluudhaas baate, the energy supplied is entirely used to perform work on the piston. Egaa energiin seene sun yookiin ho'a alarratti dabale sun guutumaan guututti dalaguudhaaf kan fayyadeedha jechuudha. Question number 7. What are similarities and differences between heat and work? Wal fakkeenyi fi garaagarummaan ho'aa fi dalagaa gidduu jiru maalinni? Similarities irraa haa kaanu. Similarities between heat and work. Both are modes of energy transfer between a system and its surroundings. Lamaan isaaniiyyuu adeemsa anniisaa sirnaa fi naannoo gidduutti daddabarsuuti jechuudha. Yookiin immoo wantoota gidduutti adeemsa anniisaa daddabarsuuti lamaan isaaniiyyuu. Tokko. Neither is a property of a system. Lamaan isaaniiyyuu amala siistamaati miti jechuudha. They exist only during process. Lamaan isaanii yeroo kam jiraatu jechuudha? Adeemsa keessatti jiraatu jechuudha. Both can change the internal energy of a system as described by the first law of thermodynamics. Lamaan isaaniiyyuu internal energy yookiin immoo anniisaa keessoo sirna tokko jijjiiruudhaa danda'u. Inni kunis immoo seera thermodynamicsii isa jalqabaa keessatti ibsame jechuudha. Differences between heat and work. Garaagarummaa ho'aa fi dalagaa gidduu jiru bifa teebiliitiin haa ilaallu. Sababa daddarbiinsaa ho'a maaltu akka daddarbu taasisa? Due to temperature difference. But work is done due to force acting over a distance. Sababa humni dalagaa'uudhaan wanta tokko immoo distaansii ta'e yookiin displacement ta'e sochoosuutiin ta'a jechuudha work. Okay, nature of energy. Amala anniisaa isaanii. Heat is disordered molecular motion. Ho'i sochii molekulaaraa qindoomina hin qabneedha jechuudha. But work is ordered mechanical motion. Inni kun immoo sochii mekaanikaalaa qindaa'aadha jechuudha. Qindaa'aadha. Kallattii murtaa'e irra deema jechuudha. Ho'i garuu kallattii hundaan yaa'a jechuudha. Direction of flow. Kallattii yaa'insaa. Always flows from hot to cold. Egaa kun dhugaadha jechuudha. Special casein jiraachuu danda'a fakkeenyaaf firiijii keessatti fa'i jechuudha. Garuu seera thermodynamicsii tokkoffaa irraa kana hubannaa ho'i yeroo hunda waan temperature olaanaa qaburra gara xiqqaatti deema jechuudha. So from hot to cold or from higher temperature to lower temperature. What about work? Work can be done on or by the system in various ways. Egaa working qaama tokko irratti hojjetamuu danda'a. Qaamni tokko immoo workii waan biraa irratti yookiin immoo dalagaa waan biraa irratti dalaguudhaa danda'a jechuudha. Transfer of medium. Maal keessa immoo daddarbu? Heat can occur with or without medium. Ho'i medium yookiin immoo wanti keessa daddarbu yookiin immoo wantoonni jiraatanis jiraachuu baatanis ni daddarbaa jechuudha. Medium jechuun wanta keessa yaa'an. Fakkeenyaaf conductionii fi convectionii keessatti medium inni barbaachisa ho'i yaa'uudhaaf. Radiation keessatti garuu vacuum keessa ho'i daddarbu isaa nutti agarsiisa jechuudha. But to be worked done, it requires a medium to apply force. Egaa medium hin barbaachisaadha jechuudha. Wantoonni jiraachuudhaa qabu wanti humna irratti dalagaa'u sun maaltu
dalagaan dalagaadhaaf. Egaa garaagarummaan isaanii isa kanadha. The other is some related questions from past AUA. Question number 1. If the internal energy of the system decreases, then what will can be concluded about the heat and the work done? This was the 2010 national exam. Maal jedha? Internal energy system tokko keessirna tokko yoo xiqqaate waa'ee ho'aa fi waa'ee dalagaa'uu maal jechuu dandeenya nuun jedhe. A, heat is added to the system and the work is done by the system. Ho'i sirnatti ni dabalame, dalagaan immoo sistemaan yookiin immoo qaama sirnaan hojjetame. B, heat is removed from the system and the work is done on the system. B maal jedha? Ho'i sistemarraa ni fudhatame yookiin ni hir'ate, dalagaan sirna irratti hojjetame. Heat is added to the system and the work is done on the system. Ho'i sirnatti ni dabalame, dalagaan immoo sirna irratti hojjetame. Heat is removed from the system and the work is done by the system. Ho'i sirnarraa ni hir'ate, dalagaan immoo sirnaan hojjetame nuun jedhe jechuudha. Yoo maaltu hir'ate nuun jedhe? If the internal energy of the system is decreased. Egaa kana deebisuudhaaf the first law of thermodynamics beekuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Heat is removed from the system and work is done by the system. Yoo maal ta'e? If internal energy decreases, heat is removed from the system. Ho'i maal ta'e? Ho'i maal ta'e? Sisteemarraa yookiin sirnarraa ni hir'ate jechuudha. Dalagaan immoo maaliin hojjetame ammas? Sirnarraa. Internal energy wanta tokko xiqqaachuuf tokko yoo ho'a gallakkise wantichi. Inni biraa immoo yoo dalagaa dalage. Dalagaa dalaguudhaaf internal energy jenne sana convert gochuudhaan yookiin immoo dalagaa itti dalaguu qaba waan ta'eef jechuudha. Okay. Here is the explanation. If the internal energy of the system decreases, annisan keessoo sirna tokko hir'ate, it means that the system is losing energy. Salphumatti systemni sun yookiin sirni sun yookiin wanti sun annisaa gallakkisaa jiraachuu isaa nutti agarsiisa jechuudha. This can happen when heat is removed from the system, which means negative heat transfer, or the system does work on its surroundings, positive work done by the system. Kun kan uumamuu danda'u yookiin immoo wanti tokko energy lose gochuu kan danda'u akkuma jalqaba irratti dubbadde tokko yoo ho'a wanta sana irraa hir'isne, if it is removed from the system, yeroo kanatti heat transferring negative ta'a jechuudha. Or if the system does work, yoo systemni sun immoo dalagaa dalage, annisaa qabu sana irraa hir'isee dalagaa ittiin dalagaa waan ta'eef jechuudha. Yeroo kana positive work done by the system ta'a jechuudha. In this scenario, egaa gaaffii keenya keessatti the system loses energy both through heat loss and by doing work. Egaa kutaa kana keessatti kan nutti agarsiisu sistemni tokko annisaa gallakkisuu kan danda'u yoo ho'a gallakkise through heat loss and by doing work, dalagaa immoo dalaguudhaan, which leads to a decrease in its internal energy. So the correct answer will be it is removed from the system and work is done by the system. So the correct answer is choice D. Choice D deebisrii nu ta'a jechuudha. Ho'is yoo sisteemarraa hir'ate internal energy decrease ta'a. Akkasuma systemni yookiin immoo sirni yookiin immoo wanti tokko immoo dalagaa yoo dalage internal energy lose godha yookiin immoo internal energy isaa dalagaa itti dalaguudhaaf itti fayyadamaa jechuudha. That is it. Question number 2. If thermodynamic system undergoes a process in which its internal energy increased by 400 joules while doing 200 joules of work in its surrounding, then what is the energy absorbed in or extracted from it in the form of heat? This was also 2010 national examination question. Gaaffii bara 2010 keessaa fudhatamedha jechuudha inni kun. Egaa sirni termodaayinamii tokko adeemsa anniisaan keessoo isaa meeqan dabale? 400 juuliidhaan anniisaan keessoo. Surrounding isaa irratti immoo inni dalagaa hammamii dalage? 200 juulii. Surrounding isaa irratti jechuudha. Then what is the energy absorbed in? Ho'i xuuxame yookiin immoo anniisaan xuuxame yookiin immoo anniisaan gallakkifame extracted from it
in the form of heat hammami energy bifa ho'aatiin qaama yookiin immoo siistama kana keessaa xuuxame yookiin itti dabalame meeqa nuun jedhe. A negative 600 joules, B positive 600 joules, C 200 joules, D negative 200 joules. Kam akka ta'e egaa seera thermodynamicii isa tokkoffaa beekuun dirqama ta'a jechuudha. We can solve this problem using the first law of thermodynamics. Egaa seerri sun maal jedha jechuudha? The change in internal energy equals heat minus work done. Isa kana fayyadamnee arganna jechuudha. So givenoota keenya adda baafannu. Change in internal energy keenya it is positive 400 joule. Positive innuu kenname jechuudha. Heat energy absorbed or extracted to be found. Ganaa barbaanna. Heat energy keenya absorbed ta'u, extracted ta'u, ho'ee ni xuuxame moo ni gallakkifame. Kan jedhus ganaa adda baasna jechuudha. Work done by the system is positive 200 joule. Sistemaan dalagaan dalagaa positive dha jechuudha yeroo hunda. Yeroo kana formula keenyaan furuudha jechuudha. So change in U equals Q minus W jenneerra jechuudha. Internal energy is 400 joule equals Q minus 200 joule. Isaan kana Q dhaaf rearrange gochuu dandeenya jechuudha. Q equals to 400 joule plus 200 joules which equals 600 joules nu ta'a jechuudha. Egaa positive dha. Positive ta'uun kun maal nutti agarsiisa? Since Q is or heat is positive, the system has absorbed 600 joules of heat. Kanaafuu sistemni kun hammamiiti xuuxa jechuudha? 600 joulii xuuxuu isaa nutti agarsiisa jechuudha. So the answer is positive 600 joules. Choice B. Choice B deebii sirrii gaafii kana nuuf ta'a jechuudha. Nice. Gaafii itti nutti dabaru. The direction of heat flow is egaa kun immoo bara 2011 qormaata biyyoolessaa dhufeedha jechuudha. Kallattiin yaa'insa ho'aa karamittiin nuun jedhe. A high pressure to low pressure. B high density to low density. C high temperature to low temperature. D a point of higher emissivity to lower one nuun jedha jechuudha. So the answer is simple, from high temperature to low temperature. Yeroo kamiyyuu yookiin haala baratamaa keessatti temperature guddaa irraa gara temperature xiqqaatti yaa'a jechuudha. Yommuu ibsinu heat transfer occurs due to a temperature difference between two regions jenneerra jechuudha. Yaa'insi ho'aa kan uumamu yookiin immoo kan jiraatu sababa garaagarummaa temperature naannoowwan yookiin immoo qaamolee lama gidduu jiruutiin jechuudha. According to the second law of thermodynamics, inni kun immoo kan ibsame akka seera thermodynamicsii isa lammaffaatti jechuudha. Heat always flows from a hotter object to a cooler one until thermal equilibrium is reached. Ho'i yeroo hundaa qaama temperature olaanaa qaburraa yookiin immoo qaama ho'aa irraa gara qaama qorraatti yookiin immoo gara qaama temperature xiqqaa qabutti hamma thermal equilibriumiin qaqqabamutti yaa'a. Thermal equilibrium kan jennu qaamoleen lamaanuu temperature wal fakkaataa hamma qabaatanitti jechuudha. The other options like pressure, density and emissivity are not the primary factors determining heat flow. Egaa isaan kun pressure, dhiibbaa, density fi emissivity kan jennu kun kallattiidhaan maaliin safaranii yookiin maaliin agarsiisanii yaa'insa ho'aa yookiin immoo kallattii yaa'insa ho'aa kan murteessanii miti jechuudha. So the correct answer is choice C, from high temperature to low temperature. Siin deebii sirrii gaafii kanaati jechuudha. Gaafii afuraffaa fi isa xumuraa. Most solids expand upon heating. Jajjaboowwan baay'een isaanii yommuu ho'an maal ta'u ni babal'atu. Which one of the following statements correctly describes the phenomena? Taatee kana kanneen armaan gadii keessaa kan ibsan kami? Kun immoo qorumsa bara 2013 jechuudha. A increase in temperature decreases the vibrational kinetic energy and amplitude of the atoms constituting the solid. Maaloo jedha temperature isaanii dabala wanti yommuu ho'u jechuudha. Temperature ni dabala ni hir'isa nuun jedha. Ani vibrational kinetic energy akkasuma amplitude of the atoms constitutes the solid. Hundi isaaniiyyuu maal ta'e jedhe temperature dabaluun hollannaan keessoo yookiin immoo hollannaan keessoo anniisaa wantoota ni hir'ata. Akkasuma amplitudiinis ni hir'ata nuun jedhe jechuudha. Isaan B increase in temperature increases the vibrational kinetic energy and the amplitude of atoms constitutes the solid. Temperature dabaluun yookiin immoo temperature isaanii dabala.
Temperature dabaluun kun immoo hollannaan anniisaa sochii keessoo wantoota yookiin immoo molekiilotaa ni dabala. Amplituudiin isaanii yookiin immoo hammi isaan tuqaa ka'umsarraa yookiin immoo medium irraa amma isaan fagaatanii socho'uu hollachuu danda'an ni guddata. C. Increase in temperature increases the vibrational kinetic energy, decreases the amplitude of the atoms constituting the solid. Temperature isaanii dabala. Temperature dabaluun kun immoo hollannaa anniisaa sochii keessaa ni dabala jedha. Amplitude yookiin immoo hamma tuqaa ka'umsarraa fagaatee hollachuusaa ni xiqqaataa jedha jechuudha. Increase in temperature dabaluun decrease the vibrational kinetic energy. Hollannaa anniisaa sochii ni xiqqeessa jedha. Increases the amplitude of the atoms constituting the solid. Amplitude immoo ni dabala nuun jedha jechuudha. So the correct answer is increase in temperature increases the vibrational kinetic energy and amplitude of the atoms constituting the solid. Egaa wantoonni yookiin immoo jajjaboon yommuu sababni babal'ataniif temperature dabaluun isaanii hollannaa anniisaa sochii keessoo jiran ni dabala jechuudha. Akkasuma amplitude isaanii. Egaa amplitude jechuun fakkeenyaaf wantoon tokko jalqaba iddoo kana yoo ture iddoo kanarraa hammi inni ol ka'ee hollachuu danda'u jechuudha. Yoo temperature isaa baay'ee guddaa ta'e amplitude isaa dabaluu danda'a jechuudha. Bifa kanaan hollachuu danda'a jechuudha. So amplitude kan jennuun isa kanadha jechuudha. And then isa kana yommuu ibsinu when solid heats jajjaboonni yommuu ho'an its temperature increases. Temperature isaanii maal ta'u ni dabalu jechuudha. Leading to an increase in the kinetic energy of its atoms or molecules. Anniisaa sochii keessoo isaa atomoota yookiin molekiilota isaa ni dabala jechuudha. In a solid atoms vibrate around fixed positions. Egaa solidii keessatti atomoonni naannoo murtaa'aa keessatti socho'u jechuudha. As temperature rises, the vibrational motion becomes more intense. Temperature adduma dabalaa deemuun hollannaan kun cimaa deemaa jechuudha. Causing an increase in both kinetic energy and the amplitude. Kun immoo kinetic energynis akkasumas amplitudein hollannaa akka dabaluuf sababa ta'a jechuudha. This increased vibration results in thermal expansion. Egaa amplitude and dabaluu kanadha jechuudha. Thermal expansion kana kan fidu. Meaning the solid expands in size. So the correct answer will be increase in temperature, increase the vibrational kinetic energy, and amplitude of the atoms constituting the solid. So the correct one is choice B. Choice B is the correct answer for this question. Egaa walumaa galatti kutaa irraa keessatti qabadde kana ibsin yaadde kana fakkaata. Amma ammaa channel subscribe goone taanaan subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Maatiiwwan ta'an viidiyoo wal share gochuun hiriyoota keessanii firattoota Oromiyaa guutuudhaan dhaqqabsa. Akkasumas dhaabatanii deeggaruu barbaadanii viidiyoo kee ilaaltanii beekanii barachuun dagatiina. Kutaa itti aanu keessatti 5.2 heat transfer mechanisms kan jedhu waliin ilaalla. Viidiyoo kanaan mura arginutti fayyaa nagaanaaf ta'a. Garuu materiyaawwan barnoota adda addaa argachuu barbaadan channel Telegram keenya Abdii Physics Academy join gochuun dagatiina. Isatti aanu kanaan wal argina. Amma sitti.